بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Kan as keessa jiru anaa fi ijoollee dubartii tanaa harka Rabbiin jala qabadhaa, harki keessan Rabbi biraa qullaan galu. Warri heerumatti hajaan qabne, warri garteetiniin heerumarraa gale, haawwonni bilchaataa, warri warafaa galgala qabrii bichaa eeggattan, anaa fuudha hedduu fi dubartii heeruma hedduu Rabbiin kadhaa. Kaayaa dubartii teennaa Rabbi haa tolchu. Ayyaatiyya, Rabbi sirraa haa kafalu. Rarraatuu tiyya, obboleessa ofii yoo argitu dakkaamaa gonniin isaa eessa jettee bakka san ol qabdi. Dubartii Islaamaati, amala isaaniiti. Rabbi isin haa tiisu, Rabbi isin haa tiisu, Rabbi isin haa tiisu. Haasawa oo'aa walitti haasoynee kaanaa qalbisa. Gaaf tokko yakfi انتهوا عن الهيشة كهيشة الأسواق. حسبكم، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. رسول ربي تيتي صحابان افتيت رضوان الله عليهم أجمعين. Ergamaa Rabbiiti yoo taa'i, mucaa taa'i, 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 eessa dhayxa? Daa'ima kamtu sitti boohe? Waatilee tam raruufi? Way ajaa'iba! Akkamitti ilmoolee teenna hikmaa keessaa ari'a shayxaanni wayta dubbiin Rabbii jammaramtu. Salphataa fi salphinni illee Rabbi biratti azaliin beekamte, ulfaataa fi ulfinni illee Rabbiin biratti azaliin beekamanii. Ulfaataallee ulfinni isaa isan hanqatuu qiyaamaa, salphataallee salphinni isaa isan hanqatuu qiyaamaa. Soomumaa salaanni kuni maali? Maal goonaa soomna? Maal goonaa khayraata dalayna? Yaa Rasuulallah, silaa dubbiin muramtee azaliin lafa jirti jedhanii sahaabaan nabii keenna gaafatan, alayhi salaatu wassalaam. فقال صلى الله عليه وسلم: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. Hujii maleen taa'ina, hujii irratti bobba'a, dalaga irratti bobba'a jedheen Rasuulli Rabbii, alayhi salaatu wassalaam. Fa isaa murtee milkiin isaa lafa jirtu, famuyassaruuna licamali ahli sacaada, hujii warra milkiittu isaanii laaffifama jedha nabiin keenna, alayhi salaatu wassalaam. Wa amma ahlu shaqaa, warri milkii miti, hongoon itti muramtee hongoon isaanii lafa jirtu, famuyassaruuna licamali ahli shaqaa, hujii warra hongoottu. Thank you, come in, good, jazakallahu khairan. Ngaya yoo keessanii Abdusalaamtu Ingiliffaan beeyne seetanii akka akiraan isin hin banne. Akkuma laga yaa'ee kana godha ila akkanuma. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan, akramakumullah. Wayaa obboleettii tiyya, Rabbi si haa kabaju, kaayaa kee Rabbi haa tolchu, ulfinni Rabbi biraa sii haa muramu. Sa'atiin sa'atii booyani malee sa'atii kolfanii miti. Ulfaadhu, kabajami, sharafni kee gadi hin bu'in, gatiin kee ol haa deemu bi'idhnillaahi ilkariim. Sa'aan sa'aa booyani malee sa'a kolfanii miti. Ikhwaa, hujii warra milkii maalin? Inni tokko isa amma sanyii lallaafaa facaasaniit yoo oorruun oorruu bareeda taatee bishaan Rabbi nama waffaqe, sanyii akkamtu gala? Midhaan fireen isaa miizaanarra yoo gadi kaayan, ka biraa kontaalli 50 kaasu. Kuni 50matu 100 kaasa midhaan akkasiitu gala oorruu tanarra. Namni dhiiraa kuni kama inninuu akkuma Rabbi jiraachise jirutu yoo mucayyoo durbaa kadhatu hagam bareeddi jedhee gaafata. Hin jira moo hin jiru wanni akkanaa? Hagam bareeddi jedha. Dhugaa jedhe jedhuu qaba. Ta akka ofii yoo fuudhe gooma dhalata. Ta mootii kinniisaa fakkaattu yoo fuudhe sanyii jijjiirti saniif iyyaafata. Adeemsi keessan guutuun diinarraa bayuu dhabuun hikmaa. Osoo ar'a gabayaan tuni wal keessa wal bitaa oolte, khalqii Rabbi addaan hayyise walitti nayxan hikmaa miti. Dhiira bira sanyitu jira. Dubartiin oorruu. Higgii Rabbiitiin ala oorruu fi sanyiin wal keessa deemuu hin qabdu. Duraan dursoo nama sagantaa kana bifa kanaan bareechiseen duubeen tee haa bareeddu jennaan. Duubeen tee haa bareeddu. Dhiiraa dubartiidha warri sagantaa kana akkanatti bareechise duubeen teessan haa bareeddu. Oromoon yoo duubetti du'aa'ii namaa godhu duubeen namaa maa inni? Maa jetta? Kaatimaa takka ilmooleen lama Aakhiraan sadii. Hangafni sadiinii duuben si haa toltu yoo jedhu Oromoon ilma itti baana. Duubeen si haa toltu. Ilma gaafa ati asirraa tarte maqaa kee haquu miti. Ilma aayyichoo tiyya aabbichoo kiyya jedhu jismii kee irraa Rabbi haa baasu. Duubeen tee haa gabbattu. Eegasii hongohu maalinni? Kijibuu kijibuu, waanyuu, dhara dalaguu, namaaf nama walitti naquu, jaalallee lamaan jidduu seenanii xureessuu, dhiirsaa fi niitii yoo wal komatte niititti ka biraa himuu, dhiirsatti ka biraa himuu, akka qalbiin isaanii walitti hin deebine addaan fageessu. Akkanatti addaan fageessa. Ikhwatii wa ahibbatii. Mee waa isin gaafadhaa dubartii teenna. Rabbi isin haa kabaju. Karaamaan keessan haa fagaatu. Mee dubartii irraa namni qoonni Rabbii takkaa si bira hin gahin harka ol qabi. Namni qoonni Rabbii isin gahin. Mee dhiirarraa namni qoonni Rabbi isin gahin na gahe qooda Rabbiittu na bira jira jan jettu mee harka ol qabi. Qoonni Rabbi gabroota ofiitii qoode na gahe namni jettu mirga kee ol fuudhi. Gad deebisi. Namni qoonni Rabbi nan geenne jettu hoo? Nama marattuu harka hin baafnetu jira ibtilaa'a Rabbiiti. Bara kunillee ibtilaa'uma. Mee dubartii irraa namni qoonni Rabbii si gahe gad deebisa. Namni qoonni Rabbii si hin gahinoo gad deebisa. Namni qooda si gahe irratti Rabbi irraa komii qabdu nama hagam isin keessa? Jirtu? Hin jirru. Mee galata Rabbii galchaa. Ija ambaatitti isin hajamsiif. Gurra ambaatitti isin hajamsiif. Aqlii ambaatitti isin hajamsiif. Miila ambaatitti isin hajamsiif. Miila sii kenne furdisee ka kopheen itti taatu sin goone. Afaan tarsaasee sin fokkifne. Funyaan hidhii jalaa tuysisee sin fokkifne. Xiqqeessee haga furrii fi afuuran baafattu bichaa sirra kaahee sin fokkifne. Gurra akka gurra arbaa sirra dabarsee ceekuu sin tuysifne. Nama nama fakkaatu quxuba, ka laalan bareedu, ka ulatan urgaayu, ka dhungatan mi'aayu si uume Rabbi jalla wa'alaa. Mee Rabbiin waliin nama na karoorse jira namni jettu mirga kee ol qabi. Nama Rabbiin waliin na huje jira. Nama Rabbiin waliin na dalage jira isaallee galata galchuu qabna namni jettu. Maarree Rabbi shariika hin qabu adda na dalage namni jettu mirga ol qabi. Kalaas. Hakaza. Dhagayaa obboleeyyan teenna. Rabbii gaafa ati garaa haatetii keessa jirtu. Bishaan haatetii keessatti bulii 40 waliin qabee si bukeesse, sodaadhu gara bobbaatu maratti. Bulii 40 garaa haatetii keessatti osoo wiixaan tuqanii walitti rarra'a. Gaafa 42ffaa immoo dhulaan dhulaatiin si ga'e. Gaafa 43ffaa gumaa foonii ka gizee tokko murataniin si ga'e. Bulii hagam? 40 gizee sadii hagam? Dhibbaa fi gaafa bulii 120 hafuurri sitti afuufan. Asirraa foon kun lafetti jijjiirama. Asirraa lafeen kun kifilii kifiliin, kutaa kutaan addaan baya. Kutaa mataa, surriin achi keessa gala, qafoo qullaa. Qafoo qullaa. Ikhtiyaarri achi keessa gala, filmaanni. Wanni dubbachuu barbaannu baay'eematu jira. Aqlitu dhoogga shama akka gad hin baane nu keessa. Namni yoo aqliin isaa daayitu akkam taya? Hin hambifatu. Ciisma ucama ciccite. Namni caaqilli xiqqoma keessaa haasaya. Guutuudha haasawan guddatu jedhanii. Guutuudha. Malkaan yoo irdhattu moo yoo guuttu iyyiti? Misisippiin kun iyya? Maaltu iyyuu isa dhoorge? Guutuudha. Yoo irdhattu hoo? Hin iyyiti. Maaltu iyyisiisa? Dhagan waliin tuma hin irrate. Namni guutee yaa'u hoo? Intalti guuttee yaatu. Gurbaan guutee yaa'u. Jaarsi guutee yaa'u. Aalimni guutee yaa'u. Haguma isa fayyadu bicha irraa fuudhee dubbatu. Haguma hawaasa fayyadu bicha irraa fuudhee dubbatu. Ka gizee kan qaaqan guddanne. Guutuudha. Guutummaa aqliitii fi namooma isaa irratti akeeka. يقول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Namni Rabbii fi guyyaa boodaatitti amane, argate yoo ta'e khayrii haa dubbatu, yoo dhabe haa cal'isu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu. Ka guutuu horu, ka guutuu heerumsiisu, ka guututti guutuu fuudhu, ummata kaayoo tantee xuriin tuqin Rabbi si haa taasisu. Kaayoon tee haa gabbattu, waliin Rabbi si haa deemu, galata Rabbiitiin dhaabatu Rabbi si haa taasisu. نرجع إلى الموضوع. Qaama kee kana laali. Gubbaan kuni ona. Haga hiddi aqlii keessa jiru san malee gaduma siqi. Afaantu ay jira kun. Ka isa keessa maaltu jiru? Arraba ati Rabbiin dubbattutu isa keessa jira. Mee waa nyaadhu. Ilkaan 33 jalaa gubbatti jidduu kana lola arrabni kun. Situ eege. Sitti hiise. Dingatuma yoo inni ilkaanii wali bu'u addaan si hafa afaan. Dhaba godhaami bineensa jidduu lamaan dalagaa arrabni. Eenyu si tiise? الله جل وعلا. Rabbi si tiise سبحانه. Rabbi si tiise سبحانه. Kunillee ragaa qudra Rabbii kennaati. Ifrid. Afaan kanaan wanni qaama kan kee guutuudha tolu gala. Fuutee yoo ati ol kennitu, gara afaanu kanatti yoo hadhaahe deebisuu dandeetta. Takkatuu jara duubaa san tuqaa, arrab xiqqee achi aanu laagaa san bira yoo ga'e fuudhee qileetti dabarsa. Awwaara bubbeen fuute wanni achirra bu'e. Akkanatti addaan qoode Rabbi qaama kan ta'e. افرض يا أخي. Akkasumarra gad dhaqi. Golgaa keessa seeni. Qafoo qomaa kana keessa onneen ay gala. Sombi ay gala. Tiruu gad siqee gala. Rajiijiin garasiin gala. Gaduma siqi. Maaltu keessa gala? Bootaa balfi itti gatamutu achi gala. Bootaa balfi itti gatamutu achi gala. Qafoo akkanatti deemu ka balfa hayaa'aa fi hormata ilma namaati nu maqaa isaa dhahuu hin dandeenye baatee deemu. Rabbi irraa gara itti qabatan wallaalan. Ka osoo dalga kanaan cuupheen tarsaasanii hasbaan akkam garaa isaa keessaa gadi jigu. Adaba dhabuu hin qabnu Rabbii keenya irratti jalla wa'alaa. Hedduu namas hin tahinii balfa garaa isaa jiru kana dhiiras tahee dubartii harka namaattu irraa yaasaa jira. Si takkaa jasada kee namni hin qabanne. Mee galata Rabbii galchi. يقول سبحانه وتعالى وفي أنفسكم أفلا تبصرون نفس متيسن كيس Ragaa qudraa dandeettii kiyyaattu jira, laaltanii hin agartanii jedha Rabbi jalla wa'alaa. Laaltanii hin agartanii jedha Rabbi jalla wa'alaa. Eessa si balleesse Rabbi qaama kee kanarraa? Miila gara duraa duuba deebise? Mataa kee gara silaa duraa duuba deebise? Ija tantee ta gadi rarraatu godhe. Hidhii tantee ta rarraatee harkaan ol dhooggitu godhe. Bareechisee si uume jalla wa'alaa. Galata Rabbiitiin dhaabadhu. Ofirratti hin dagatin. Miidhama sirra gayaa akka maletti. Wa in ta'udduu ni'matallaahi laa tuhsuuhaa. Waan an isinii tahe osoo lakkooytanii mataa walitti raruu hin dandeettan nuun jedha Rabbi jalla wa'alaa. Tolli Rabbii keennaa guddatu nu bira jira. Tola Rabbiitiin dhaabadhaa. Eegasii eerga Rabbi walirraa isin duroomsee hoo dhalaan dhalaan hinaafin, dhalaan dhalaan kilaafin, dhiirri dhiiran kilaafin, dhiirri dhiiran tuffatin, dhalaan dhalaan tuffatin. Yaquulu subhaana. Laa yaskhar qawmun min qawm asaa an yakuunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa asaa an yakunna khayran minhunna. Dhiirri tokko dhiira tokko hin ashin, hin tuffatin, ija xiqqoon hin laalin, ka tuffatamu sun caaluun malaa jedha Rabbi. Akkasuma dubartiin hintalli takka hintala takka akka hin tuffanne, akka hin ashne, akka funyaan itti hin bunne, ija itti hin qisne. Ta ija itti qisan, ta tuffatan, ta hidhii itti micciiran sun qiyaamaa caaluun malaa jedha Rabbiin keenna subhaana. Namni kulliin rizqii ofii nyaata. Gaafa bulii 120 durattii jennu sanii nama guutuu rizqii isaa akka inni qoloo gabaa dhaqee ofitti likkutti itti likkee itti mure Rabbi. Na wajjin jirtaniimi? Sii babal'ise malee Rabbiin wanni guyyaa keessa sii dhufu tokkollee hin jiru. Qaata sii murame hireen tee Rabbi bira jirti. Akka ati qamisa murattutti rizqii tantee ati garaa haateetiititti qaddaramtee gaaba bulii 120 sii mure Rabbiin kenna waan si gayu. Sii muree hoo gara isin sitti yaatuun nama jalaa dhoyse subhaanahu wa ta'aalaa. Osoo gara isin sitti yaatuun hulaa san ka argu taatee namni taqanaaqaanyiin kan kee halkan rafeen bulu wayta ati rafte dhaqee cuqqaala. Wallaahi hin raftu hirribaan sutte sila. Sirraa cuqqaaltee masnoo gara ofii jallisuuf akkaawuntii ofii gubbatti guuttachuuf wanni isin hin dalayne hin jiru. Amma raqma sirri walitti argisiiftu ka onnoo keessanii ka kaardii keessanii lakkoofsa mistirii walitti mul'iftu dubartiin hin mul'iftu. Maaliif? Maaliif? Ishi hin himina. Birrii haga qabdan walitti himtu. Rabbii jedhaa himaa lafeeleetii. Hin himtan. Umrii isin dhuma malee hin himtani. Eshi. Waytima isii tana kaayattan jilbaa gadi kaayattu. Akkana ossiisee gara qalbii kan kaayata namni martinu. Dubartiilleen borsaa dhadhayaa deemti badaa way buuteetuma baddi. Wayta eennuu san fuudhan ka itti rigatan hidhitti rigatan tokko hin jiraami. Waytima isa fuudhu qubee qubaatitti rarraatee way birriin buutiif gadi dhooggiti qubaan. Kulliin keenna akkai jirra. Ilmoo namaa waan akkanatti duniyaa fitnaa jedhamtu jaalattu nu malee homaan agarre an. Isin qofaa miti an ofirraa beekaa isinitti haasaye numa maratu akkai jira. Nu kullii keennatu akkai jira. An amma doolaara 100 yoo namni naa kenne badaa wanni tun birrii guddoo yoo biyyatti galte wayi buutiif jirtiiyyuu jedhee tooyataa deema. Wahaakaza ilmoon namaa Fitnaa jaalata addunyaa fitna innamaa amwaalukum wa awlaadukum eesh fitna. Fitnaa jaalata namni. Osoo akka duniyaa jaalannutti diinaa nabii keennaa jaalanne, islaamummaa jaalanne, silaa dhufte malaa'ikaan nu ziyaarte lafatti. Duniyaa nuti akkana qomaa wajjin cinnu tana faarfamtuu miti. Allaahumma yoo duniyaa akka ardha ittiin hujjan kanatti taate malee. Yaquulu sallallahu alayhi wa sallam, ni'mati duniyaa maxiyata almu'min alayha yablugu alkhayra wa yanju min ashar. Waa tolte duniyaan jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam, qallaba mu'minaa tahutti, yaabbii mu'minaa tahutti, isii yaabbatee khayritti gayaa, isii yaabbatee sharrii jalaa bayaa jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Duniyaan nabi akkanatti irraa dubbatan isii ardha isin akkanatti shaagaltan kana. Ahlif billaah, ahlif billaah, rabbiin isinii kakadhe, horiin ardha isin kennitan rabbi biraa dabalamaa jira. Osoo akkanatti wal geettanii horiin baafne, yoo naqaata harki keessan naafatee walitti hajamtan deeydanii waan akkanatti jalaa yaaftaniif, duuban rabbi qaalii seenee itti naqe. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raaziqiin. Waan isin anaa jecha baaftanii kennitan ana bakka buusa jedha rabbiin jalla wa'alaa. Sun sani wayta isii arrabsu rasuulli rabbi akkana jedha: guyyaa gaafa tokko sahaabaa waliin hoolaa gurraatti ta gurri isii mimmilishu xixiqqaa ta ofiin duute baktii irra dhufee, namni birrii takkaan nurraa fudhatu jedhe rasuulli rabbi. Lakkee itti najamnu yaa rasuulallaahi jedhanii. Namni bilaasha fudhatu hoo jedhanii. Yaa rasuulallaahi, waan fokkattuu sunuu baktiidha, waan ofiin du'e maal goona jedhanii. فقال صلى الله عليه وسلم: والله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم. Haga hoolaan fokkattuun baktiin tun isin biratti gatiin qabne caalaa duniyaan rabbi biratti gatiin qabne jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duniyaan sun tani tafaachoma isii qabatee namni ija irraan buqqifatu gizee qur'aana laaluu qabne. Yoo lakkaawu nama garii mee ilaala. Takkitti immaa wayi jala tartiif torba irra deebi'ee lakkaa'e. Subhaanallah. Hadi fitna. Fitna. Rabbi walirraa isin duroomsee jira, wal hin tuqinaa. Yoo wal tuuyxan ammoo hadiisa tokko bicha isinii qara'a, dhagaya. An isin biraa galaa jira, rabbi walitti nu haa deebisu. Karaa gubbaa jira an. Gabbinna keessan barbaada, huqqinna keessanii miti. Keessi kiyya guddoo isinitti gammade, guddoo isin jaalate, rabbi na beeka. An mucaa tana hin loleerree fi ani. Na kabajjeetteette. Na kabajjeetteette. Maal irraa qaba, maal narraa qabda isin naan jette, maal itti himan? Maal itti himan, maal jedhan? Yoo rabbi narraa loleen malee, yoo malaa'ikaan rabbi narraa lolteen malee maal itti hima? Taa'i an jedhe himateette. Ulfinni rabbii si bira haa taa'u. Karaamaan kee haa fagaatu. Ayyaatiyya, karaamaan kee haa fagaatu. Wayyoomni kee haa fagaatu. Bakka namni tokko hiixatee sin dhaqqabne rabbi si haa kaayu. Narji ila al-mawduu. Yoo wal tuuyxan osoo quba hin qabne miidhamarra geettan. Guyyaa gaafa tokko namni wahii gadaa Umarii ilma Khaxxaab keessa, na wajjin jirtan mishi Abdusalaam, fi wilaayati amiiri lmu'miniin Umar ibn Khaxxaab radiyallahu ta'ala an, Sa'd ibn Abi Waqqaas namni jedhamu eessuma rasuula rabbiiti alayhi salaatu wassalaam, biyya wahiititti shuumee achi kaahe. Osoo Sa'ad warwaatee didu Umar achitti shuumee, angoo anatti kennitanii dalga naan qabattanii ofii jibbitanimi jedhee loleeni. Umar wal jaalatan, akka malee wal jaalatan, wadaajiidha. Achi isa kaahe. Biyyi kun biyya mootii ofii ofirra bulchuu miti, hama guddatti baalageedha, ummata hammaata. Yaa Umar jedhanii, yoo takkaa Sa'ad bubbulche, moototiin ati nutti shaamtu tun taanuma caaltii miiree jedhanii, zaalima malee hin qabdu ati ummata keessa, fuudhi nurraa ka'iiti jedhanii. In dhufe Umar bin Khattab, mootii maraati Umar. Aalama baaseet du'aa'ii godhate: yaa rabbi, allahumma laa tukhayyib dhanni fi Sa'd ibn Abi Waqqaas. Yaa rabbi, akka ani Sa'd irraa yaadu nan hongessin, Sa'diin hin jaaladha. Waan gurri kiyya jaalatu malee waan biraa gurri kiyya isarraa nan dhagahi yaa Rabbi jedheen. Ummanni kun waan hin malle akka hin himanneen jedheeni. Himadha amma jedheen. Itti gadhiisan. Dubbadhaa jedhe namni wahii lafaa ka'ee Usaamaa jedhanii. Mangistiin nu dhufee jira, dubbadhaa jedhe. Na wajjin jirtanii? Namni yoo saffaa arraba dheeratu haa laallatu dhiiraa dubartii keessa. Namni afaan algalaa, namni arrabni algalaa, namni quba namatti akeeku yoo jiraate, yoo hin jiraatin homaan dhageenne, Rabbiin gurra kiyyaa natti ragaadha. Yoo minaalbaata jiraate. Ilmoolee tiyya babbareedduu, abboota kiyya gaggaarii, obboleeyyan kiyya, obboleettidhan tiyya babbareedduu, ijoollee Qur'aanaa fi hadiisni Rasuula Rabbii irraa urgaahu, dubartii bareeda gaggaarii, warra jidduun isaaniitiif jidduun Rabbii araara jira jedhee qalbiin kiyya yaadu, dubartii masjidaa, dubartii jum'aa fi jamaa'aa. Fut yoo jedhe namni wahii lafaa ka'e. Usaamaa jedhanii dubbadhaa jedhe. Wayita kaan wayita mangistiin hin dhufin waa xixxiixxanii argitan qaayixanii rambaa dubbadhaa ka amma wayitiin ga'e je'eeniin biyyi dubbachuu didee haga yoo lafitoo qolomata liqimse itti seenee dubbate. Walaa yacdilu fil qadiyya walaa yaqsimu bissawiyya akkana giximiidhaan arrabse. Saraawitii fuulduran deemu kanaa mootiin yoo murteessu qixa nuu murteessu, kanaa mootiin yoo nuu qoodu qixa nuu qoodu, kanaa mootiin kana nurra keettaa jedheeniin. Akkana jedhan Sa'adi hoo jedheen Umar bin Khattaab eessuma nabii keennaa kanaan. Hin dhagaa gurra ofiitiin taa'ee caqasa. Sa'ad achin haasoyne gara jaraa. Garam haasaye? Ilaa rabbi samaawaati wal ard. Hin dhageettanii mila feeleenti? Da'watul mazluumi mustajaaba. Kadhaan nama miidhamee awwaatamtuudha. Yaa Rabbi yoo inni jedhe maal hajamte jedhan Rabbi. Hintalti Rabbitti amante yoo dhiirsa iyyannoo gara Rabbii oofte, yaa Rabbi yaa Rabbi, wa khaasatan namni warra lama dubartiin si hayyamtee warra qabu ka niitii si hayyamte tana gadiin deemte, yaa Rabbi yoo isin jette oduun isii Rabbi bira buuti, li'annahaa mazluuma, miidhamtuu waan taateef. Qaala Sa'du maadha? Allahumma yaa Rabbi jedhe. Yoo wanni inni jedhu kun dhugaa ka tahu taate malee, Allahumma axil umra. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح.